Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko ta'een Ameen. Maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko ta'een Ameen. Maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko ta'een Ameen. Hundumaatiin duraa, hundumaa kan beeku, hundumaa kan eegu, hundumaa kan tiksu, uumaan samii fi lafaa Waaqayyo Gooftaan galanni ulfinni isaatiif haa ta'u. Kabajamtoota maatiiwwan Waaqayyoo biyyaa alaas biyyaa keessaas teessanii warreen sagantaa Hafuuraa kana hordoftan hundumti keessan nageenya araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaa akkam turtanii akkam yoo nageessanii Ameen. Waaqayyo Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos tolaa fi garraamii gara laafessa kan ta'e baroota keenya darbe sanaa cubbuudhaan kan guutame sanaa ilaalee osoo hin balleessinii guyyaa dhiifamaa nuuf dabalee yeroo kanaan kan nu ga'ee galanni ulfinni isaatiif haa ta'u. Kabajamtuu deessuu Waaqayyoo kan taate haati keenya qulqulleettiin Dubroo Maariyaam ergamoonni samii toloonni isaa akkuma kennaa isaaniitti kabajni isaaniif haa ta'u. Akkam turtani akkam yoo nageessani. Egaa kan nama barsiisu Waaqayyoodha. Kan nama gorsu Waaqayyoodha. Laphee deebuu dida kan deebisu Waaqayyoodha. Waaqayyoo nu adeeffatu. Sa'aatii kanatti mata duree godhannee kan nuti waliin barannu sagalee Waaqayyoo kan akkas jedhudha. Qalbiin isaa deebi'ee fi huccuu isaa uffatee argani. Wangeelaa qulqullicha Maariqoos boqonnaa 5 lakkoofsa 16 gubbaa irratti sagalee barreeffamee jirudha. Qalbiin isaas deebi'ee fi huccuu isaas uffatee argani. Sagalee kana kan dubbatanii namoota yookaan sagaleen kun akka dubbatamu sababa kan ta'anii namoota namichi tokko namichi waggaa hedduu dhukkubsataa ta'ee jiraate tokko gara qalbii isaatti deebi'ee kan uffata hin uffanne uffata isaa uffatee namoonni hedduun arganii jedhetu qulqullichi Maariqoos nuuf barreessee jira. Mee xiqqoo waa'ee qulqullichaa Maariqoositiin haa ilaallu. Qulqullichi Maariqoos abbootii duukaa bu'ootaa yookaan warreen gooftaa duukaa bu'an maatiiwwan gooftaa warreen jedhamanii abbootii 72 keessaati isa tokkodha. Qulqullichi Maariqoos kan qulqullicha Phexros irraatti barate kan isa irraatti hubate kan qalbii keessaatti qabu ni barreesse. Qulqullichi Maariqoos kan inni ittiin waamamaa ture afaan Roomaa yookaan Laatinii Maariqoos yoo jedhamu afaan Ibraayistiitiin immoo Yohaannis jedhama. Afaan Ibraayistiitiin Yohaannis jedhama. Yohaannis jechuun immoo gammachuu jechuudha. Dhaloonni yookaan abbaan isaa sooressa dureessa gaafa ta'u haati isaa immoo qulqulleettii yookaan kabajamtuu haadholii 36 keessaatii tokko kan taate Maariyaam kan jedhamtu isheenis mana ishii qulqullootaaf kan kennite abbootii 72 sana kan tajaajilaa turtedha jechuudha. Egaati gaafa kana ilaallu maatiiwwan qulqullicha Maariqoos kun maatiinsaa dureessadha warra qabeenya qabanidha jechuudha. Inni immoo ijoollummaadhuma isaatii kaasee immoo carraa barnoota kakuumoofa barachuu argateetu ture. Seera durii sana carraa barachuu argatee waan tureefi gara wangeelaatti gaafa dhufu isa hin rakkisne jechuudha. Haa ta'u malee waamicha qulqullichi kun waamame gaafa ilaallu gooftaan keenya gaafa inni barsiisu gaafa inni lafa kanarraa deddeebee barsiisu qulqullichi Maariqoos daa'imummaadhuma isaatii kaasee illee isa faana akka ture wangeela Maariqoos boqonnaa 14 lakkoofsa 51 gaafa kaasne ilaallu ni argina jechuudha. Qulqullichi Maariqoos qulqullicha Phexros wajjiniitiin firummaas waan qabaniif walitti dhiyeenya guddaas waan qabaniif qulqullicha Phexros wajjiniitiin gara Roomitti deddeebi'aa tureera jechuudha. Warri kaan illee gaafa isaan didanii qulqulluu Phexros wajjiniin ba'uu gaafa didanii qulqullichi Maariqoos isa wajjiniitiin baheeraa jechuudha. Isa wajjiniitiin deemeera.
Haa ta'u malee erga gara gooftaatti dhufeeti yookaan immoo gara wangeelaatti erga dhufeeti qulqullichi Phexros biyya lallabasaa isaaf qoodee akka inni gara Gibx keessatti naanna'ee barsiisu godheera jechuudha. Akka inni Gibx keessa naanna'ee barsiisu godheera. Qulqullichi Maariqoos mana kiristaanaa Ortodoks Tawaahidoodhaa fi Paatriyaarkii jalqabaati. Qulqullichi Maariqoos hanga yoonaatti illee teessoo Maariqoos jedhamee itti fufamee jira jechuudha. Biyya Itoophiyaatii fi biyya Gibxiitii fi Paatriyaarkii jalqabaa akka inni ta'ee ni dubbatama jechuudha. Egaati qulqullichi kun kan inni boqotee biyya Iskandiriyaa keessatti gaafa ta'u waggaa yookaan immoo bara kakuu haaraa 68ffaatti umurii isaa immoo umurii 70 irratti akka boqotee seenaansaa nutti hima jechuudha. Haa ta'u malee qulqullichi Maariqoos Gibx keessaa waaqeffannaa loowwanii yookaan waaqeffannaa ormaa akka inni barbadeesse ni himama jechuudha. Qulqullichi Maariqoos beelladoota arfan keessaati isa tokko ni fakkeeffama, innis leencatti ni fakkeeffama. Lageen arfan keessaati isa tokko immoo laga Giyoon yookaan Abbaayitti ni fakkeeffama jechuudha. Haa ta'u malee kiristaanota qulqullichi kun sababiin wangeelaa kana barreesseef inni guddaan cubbuu irraa gara qulqullummaatti warri dhufanii kakuu moofaarraa gara kakuu haaraa irratti namoonni dhufanii akka inni biyya biraa deemuudhaa ka'e dhagaanii akka inni isaan barsiisee isaaniin dhiisee deemuudhaa ka'e yeroo dhagaanitti nuuf barreessi isa nu barsiiste nuuf barreessi barreeffamaan nu kaayii boriitu gaafati nu bira hin jirre isarraa barannaa isarraa hubannaa jedhanii akka isaan gaafatanii gaafatummaa sanaatiin immoo inni deebisee barreessee kenneeraafi jechuudha. Maaliif abbaadha waan ta'eef hojiin abbummaa isaa immoo waan ijoolleen isaa gaafatan kennuudha waan ta'eef barreeffamaan kenneeraafi jechuudha. Qulqullichi Maariqoos wangeela isaa kana kan inni barreesse gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos erga foon uffate sanaatiin du'ee du'a moo'ee gara samiitti ol ba'ee waggaa 11 hanga waggaa 12 gidduutti kan jirudha jechuudha. Bakka inni wangeela kana itti barreesse immoo yookaan immoo barreeffama isaa kana kan barreesse Gibx keessatti akka ta'e seenaansaa ni dubbata jechuudha. Mee xiqqoosh wangeela Maariqoos kana gaafa ilaallu wangeelli Maariqoos boqonnaa 16 qaba. Wangeelli Maariqoos kun boqonnaa 16 qaba. Boqonnaa 16tti immoo kan inni qoodame immoo jaarraa 13ffaa keessadha jechuudha. Barreeffamni qulqulloota kamiyyuu lakkoofsaan yookaan boqonnaadhaan kan barreeffame jiru yeroodhaan boodadha jechuudha. Boqonnaanis lakkoofsis kan itti kenname jechuudha. Kanaatiif boqonnaa 16 gaafa qabu lakkoofsa immoo lakkoofsa 678 yookaan immoo 661 iddootti ta'utu jira jechuudha wangeelota adda addaa irratti. Haa ta'u malee dubbii ijoo immoo 83 of keessaa qaba. Wangeelli qulqullicha Maariqoos dubbii ijoo 83 of keessaa qaba. Wangeela isaa kana immoo bakka 6tti immoo qoonnee gaafa laallu wangeela isaa boqonnaa 16 qabu kana. Gaafa bakka 6tti adda qoonnee ilaallu akkasiin jedha. Boqonnaa tokkooti hanga boqonnaa 5tti gooftaan biyya sana keessa naanna'ee barsiisuu isaatii fi uummanni immoo barumsa gooftaatiin booji'amuu isaanii gammaduu isaanii ni dubbata jechuudha. Boqonnaa 6 irratti immoo raajii raawwachuu gooftaatii fi gara laafummaa gooftaa ni arganna jechuudha. Boqonnaa 7 hanga boqonnaa 9tti mormitoonni gooftaa irratti ka'u. Gooftaan isaan fayyise, gooftaan isaan gargaare, gooftaan du'arraa gara jireenyaatti isaan deebise immoo mormitoonni immoo deebi'anii gooftaan mormuu isaanii achirratti barreessine argina. Boqonnaa 9 hanga boqonnaa 10tti immoo gooftaan duuka bu'oota isaa waliitiin gara Yerusaalemitti deebi'ee dhaqee kan jedhu achirratti dubbii ijoo godhee kaayetu jira. Shanaffaan boqonnaa 11 hanga 13tti raajii gooftaan iddoo adda addaatti yookaan immoo iddoo dhaqetti raajii gurguddaan raawwate boqonnaa kana keessatti ni arganna jechuudha. Jahaffaarratti boqonnaa 13 hanga boqonnaa 16tti waa'ee dhukkuba gooftaa
waa'ee dhukkuba gooftaa, waa'ee dhuma addunyaa kanaa, waa'ee immoo dhufaatii gooftaa isa lammataa ni dubbata jechuudha. Wangeela isaa keessaati egaa wangeela qulqullicha Maariqos keessaati boqonnaa 5:16 irratti gooftaan keenya gaafa biyya sanarra naanna'ee barsiisutti gara nama tokko dhaqee jedha. Wangeela isaa gaafa dubbisnu wangeela isaa boqonnaa 5 gaafa dubbisnu akkas jedha. Galaana gamaa gara biyya Geergesoon gahanii yeroo bidiruu irra bu'anittis namni afurri hamaan irra bule tokko lafa awwaalaatti bahee wal arganii jedha. Gooftaan gara Geergesoon galaanarraatti bu'anii gaafa dhaqanii namni afurri hamaan irra bule tokko gooftaa wajjiniitiin wal arga eessaa bahee bakka awwaalaati. Bakka awwaalaa jechuun warra ciisan otoo hin ta'in bakkumti suni bakka awwaalaa jedhameetu bakka beekamudha jechuudha. Namoonni mataa dhukkubsatan, namoonni firaan jibbaman, namoonni namarraati qoodaman, namoonni eenyummaan isaanii jalaatti jibbame gara sanatti geessamanii waan nagatamanii fi bakka awwaalchaa jedhamee ni waamamaa jechuudha. Innis awwaala keessaa jiraata ture. Eenyullee miilla isaa funyoo sibiilaatiin illee ta'u isa hidhuu hin danda'u ture. Namicha kana jechuudha. Namicha dhukkubsatu kana funyoo sibiilaatiin illee eenyullee isa hidhuu hin danda'u ture jedha namicha kana. Isa hidhuu hin danda'u ture. Inni yeroo hundaa funyoo sibiilaa fi cancalaan hidhama tureeti. Garuu hidhaa miilla isaa caccabsee cinaacha isaas yookaan cancala sanas ni kukkuta ture jedha. Egaati gaafa gooftaan gara sana dhaqu namni kun fagootti gooftaa arge. Namni maal ta'e kuni seenaa nama kanaa gaafa duubatti deebinee ilaallu gooftaan gara isaa gaafa dhaqu namichi kun nama of hin beekne ture kiristaanotaa. Nama waggoota hedduudhaan maraatee turedha. Maatiin isaa mucaan keenya maraateera jedhanii adda baasanii qoodanii cancalaan harkasaa lukasaa funyoo sibiilaatiin hidhaa turan. Funyoo sibiilaa sana garuu kukkuta ture. Hin iyya ture. Halkan iyyaa bula guyyaas iyyaa oola. Dhagna isaa sibiilaan ni kukkuta ofis ni qala ture jedha. Dhiignis dhagna isaa keessaatiin ni yaa of ni beeku. Balbala gaafatti cufani balbala sana cabseetu ni ba'a. Namni eenyuyyuutti dhiyaachuu waan hin dandeenyeef maatiin nama kanaa walii galteedhaanii gara Geergesoon gama gara bakka awwaalchaa jedhamu kanatti maal godhu geessaniiti laga ceessanii akka hin deebine. Lagichi guddaadha. Bidiruutti hin deebuu hin qabu. Doonitti hin deebuu hin qabu. Namni nama kaa deebisu hin jiru. Namni kun qullaadha. Namni kun maraataadha. Isaanoo akka hin deebine baranii maatiin geessanii achitti gatanii jechuudha. Nama kana jechuudha. Kiristaanotaa hubadhaa. Ilaa gooftaan si bira hin jiru taanaan, gooftaan gargaarsa isaatiin si bira hin jiru taanaan eenyuyyuu akka si gatu beeki biyya lafaa kanarratti. Gaafa fayyaa qabaattu fira baay'ee qabda. Gaafa fayyaa taatu fira baay'ee qabda. Gaafa dandeettii qabdu fira baay'ee qabda. Hundumtuu si jaallata. Hundumtuu si kabaja. Hundumtuu teessoo si kenna. Gaafa ati fayyaa dhabde garuu hiriyaan fuula sirraa deeffata. Maatiin illee sirraa garagalee si hamachuu jalqaba. Dhaangni isaa akkasi inni akkasi ittiin siqiinaa siin jechuu jalqaba. Namni jechuudha kiristaanotaa bara kana keessa baay'ooliin keenya fira abdanneerra. Dandeettii keenya abdanneerra. Qabeenya keenya abdanneerra. Kiristaanotaa dhimma yerooti malee jarri kuni hundi isaanii nu gatanii deemu bakka. Hundi isaanii nu dhiisaniitu deemu. Kophaatti hafna. Eenyuyyuu nu gargaaruu hin danda'u. Yoo boonyellee namni nu dhaga'uu hin danda'u. Gaafa nuti rakkannu kiristaanotaa. Maal godhan namicha kana keessanii gatanii deebuu hin danda'u. Har'a nama meeqa gatamee jira. Yeroo waa'ee kee fira keetti kaasan waa'ee isaa nu dhiisaa, waa'ee ishee nu dhiisaa jedhanii rakkina keenyaaf dadhabina keenya walirra tuulaa miira keenya kan cabsanii baay'ooliitu jiru jechuudha. Kanaatiif kiristaanota mee seenaa namicha kana sirriitti cimsaati ilaala. Namichi kun gara awwaalcha sanatti ture. Gooftaan garuu gara isaa gaafa dhaqu gara gooftaatti sin dhufe. Lakkoofsa 8 akkas jedha. Hafuura hamaa sanaan isa keessaa bahi jedhee isa gaafate jedha. Maali? Hafuura hamaa keessa bule sana. Isa gaafatee ka'e gooftaan ka'e Yesuus maal jedhe? Maqaan kee immoo eenyudha? Kan nama kana dhiphisaa turte, kan maatiirraa gargar baaste, ati eenyudha jedhee gaafate gooftaan. Laalaa har'a nuti waa baay'eedhaan qabamni jirra. Har'a namoonni baay'een hafuura kanaatiin qabamanii jiru. Hiriyoonni keenya
Abbootiin firoottan keenya kan beeknu kan nuti hin beekne bakka adda addaatti kufanii kan jiranii namoota akkasiitidha. Namoota hafuura hamaatiin qabamanidha. Namoonni hedduun immoo hafuuruma hamaa kana kan galii isaanii godhatanii jiran jiru. Galii isaanii fida. Isaatiin simboo argatani, isaatiin qabeenya argatani, isaatiin gaa'ela dhaabbatani. Kanaatiif namoonni hafuura kana jaallatanii jiru kan namatti erganii jechuudha. Waaqayyo gooftaan hunda keenya eegu. Namicha kanarra kan turtaati garuu eenyu maqaan kee jedheetu gaafate. Leegiyoon jedhee deebiseef. Leegoon jechuun immoo hedduu jechuudha. Kanaati maal jedhee yeroon koo ton gahin nan balleessin waan jedheef hafuurri kuni naannaa sana booyyee hedduutu ture. Gara booyyee sanatti nu ergii jedhanii kadhataniin gooftaan siniif eeyyameera beenaarra bulaa gaafa jedhuuni naannaa sana booyyee kan teeksisan daa'imman turaniiru. Booyyeenis hedduutu ture. Hafuurri kun gaafa dhaqeerra bulu booyyeen sun dammaqanii galaanatti nammanii dhumanii. Baay'inni isaanis 2,000 jedha. Kiristaanota sanaatiin booda namoonni magaalaa sana keessa jiranii ijoolleen kun taatee booyyee sanarratti ta'e raajii raawwatame waa'ee namicha kana dhaqanii mandara keessa naanna'anii himani. Magaalaa keessatti gaafa himanii namoonni hedduun walitti qabamanii gaafa dhufanii ilaalanii namichi kun gara laphee isaatti deebi'ee gara qalbii isaatti deebi'ee uffata isaa uffatee arganii jedha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kiristaanota ilaala hubadhaati. Kaleessa qullaasaa beekuuni. Kaleessa yeroo inni qalbii hin qabne beeku nama kana. Har'a garuu gooftaan gooftota qorichi keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos waan dhufeef qalbii isaatti deebi'e. Qullaa kan ture huccuu isaa uffate. Anaaf isin bira kan jiru akka madalaadhaa kiristaanota har'a kan qullaa jiraannu har'a kan qalbii hin qabne hedduu keenyatu jira. Manuma kiristaanaa keessatoo jiru kan qalbii hin qabne jira. Manuma gooftaasaa keessatoo jiru kan qalbii hin qabne jira. Har'a hedduu keenya kan qabee jiru qalbii dhabuudha. Waaqayyo qalbii nuuf haa kennu. Qalbii dhabne irra kiristaanota hubadhaa qalbii keenya keessa hin jirru. Barri kun baratti qalbiin keenya nu jalaatti fudhatamedha. Baratti eenyummaan keenya fudhatamedha. Baratti lapheen keenya fudhatamedha. Nama kanarraati kana baranna. Qalbiin isaa keessa hin jiru. Qullaa jiraata. Har'a addunyaan kuni waan ishiin gochaa jirtu muuxannoo akka nuti godhannu kan isheen barbaadaa jirtu akka nuti qalbii keessaa baanee qullaa taanu. Namoonni hedduun qullaa ta'aniiru. Namoonni hedduun qullaa deemaa jiru. Obboloota, shamarreenii, dargaggoowwanii hubadhaa qullaa keessan hin deemina. Qullaa keessan hin ta'ina. Kaanee Waaqayyo gooftaan kee qullaa isaa siif fannifame. Kennaa isaa irraa fudhatame sana si deebisuu fannifame. Daabiloos immoo amala isaatiin qullaa nama taasisuudha. Namni jalqabaa Addaamtu qullaa ta'e. Maaliif kennaa isaatu irraa fudhatame? Namni daabiloos irra bule, namni kennaa waaqa irraa fudhatame qullaadha yeroo hundumaa samboo hin qabu. Kennaa ofirraati hin qabu. Yeroo hunda qullaadha. Addaam daabiloos qullaa isa taasise. Gooftaan gaafa dhaqee isa waamu Addaam eessa jirtaa jennaan sin dhokadhee qullaa koo waan ta'eef si dhokadhee jedheen. Har'a aniif isin gaafa qullaa taanu akkamittiin saalfachuu dadhabne kiristaanota? Obboloonni shamarreenii gaafa dhaqna keessan miidhagina keessan agarsiisuudhaaf isa tokko akka inni ilaalee dogongoru yookaan immoo ilaalee miira keessa galuudhaaf gaafa goote akkam ofitti hin qaanoftanii isin kiristaanota? Akkam ofitti hin qaanoftu gaafa qullaa taatu? Gaafa taafaan kee qullaa si'elaa ta'u? Gaafa lapheen kee qullaa si'elaa ta'u? Akkamiin qaanoftu ati? Akkamiin saalfattu? Akkamiin sodaattu? Qullaa ta'uun kee sun akkam sin rifachiisne kiristaanota? Akkam sin boochisne qullaa ta'uun kee suni? Akkamittiin akka ofiitii gadditu sin taasisne qullaa ta'uun kee sun? Gaafa daabiloos nama keessa bulu akka namni saalfatu nama hin godhu. Qullaa baay'ooliin keenya qullaa taaneerra. Kiristaanummaan keenya kiristaanummaa bu'aa hin qabne nu jalaa ta'eera. Kiristaanummaa sodaa waaqa hin qabne keessa jirra kiristaanota. Of gowwoomsina malee hundi keenya baay'ee banneerra, miidhamneerra. Gara qalbiitti Waaqayyoo nu haa deebisu. Gara qalbiitti deebi'aa. Gara qalbii keessanitti deebi'aa. Hin deebitan taanaan Waaqayyoon dhufa ka'a. Inni ijji isaa abidda ta'e hin dhufa inni. Otoo du'aan hin waamamin otoo lubbuun jirtuu deebi'i. Qullaa ta'u irra Waaqayyoon haa baraaru. Namni qullaa ta'e nama abaaramaadha.
namni qullaasaa ta'e nama safuun irraa fudhame. Har'a safuu wallaallee, duudhaa wallaallee, amantaa keenya wallaallee qullaadhaan kan deemaa jiru hedduu keenyadha. Mii maalidha faayidaansaa? Namichi kun qullaasaa ta'e ture kan inni ture. Yeroo Waaqayyoon hin beeknetti qullaa ture. Yeroo Waaqayyo gara isaan dhufnetti qullaa ture. Maaltu qullaasaa? Daabiloos. Daabiloos miqqanyummaa namaa, miqqanyummaa firaa qullaa isa taasise. Har'a niifsin maaliin qullaa ta'ani kiristaanota? Har'a naafsiniin qullaa kan taasise maalidha? Fedhii keenyaan kan qullaa of taasisne jirra. Dhiibbaa daabiloosiin kan qullaa ta'ani jirra. Dhiibbaa firaa fi aanti keenyaatiin kan qullaa ta'ani jirra. Har'a baay'ooliin keenya jibbamnes jirra. Namicha kanarraati kan nuti barannu garuu kanadha. Barootaa fi waggoota hedduudhaan eenyummaa isaa wallaalee ofitti deebi'uu dadhabee lammii isaa irraa bahee qe'ee isaa irraatii bahee kansaa kan ta'e irraatii bahee bakka namni isaa hin beekne biyya namni isaa hin beekne bakka nyaanni hin jirre dhugaatiin hin jirre halkan qorrasaa guyyaa aduusaa damdamate namni kun jiraachaatu ture mandara sana keessatti. Firoottan keenya meeqatu akkas ta'e? Dhiibbaa aniif isin goonuun nama meeqatu akka namicha kanaa ta'e? Nama meeqa abdii kuchisiisuu keenyaatiin akka isheen abdii kutattu, akka inni abdii kutatu waan aniif isin goosisneef namoonni hedduun sababii keenya bahanii qajeelaniiru. Namoonni hedduun mana amantaa keessaa bahanii deemaniiru. Sababii keenya mana amantaa keessaa bahanii deemaniiru. Sababii nuti barsiisuu dinnetti, sababii nuti kottu jabaadhu jennee karannaadhaan deeggaruu dinnetti namni baay'een baay'ee qajeeleera. Bakka ulfina hin qabne, bakka hafuurri waaqaa hin jirre, bakka daabiloos nama walitti qabee xaxee jirutti baay'ooliin keenya nama kurkursineerra. Kiristinnaa kaasuudhaan dallansiisneenii, boo'icha irratti dallansiisneenii, mana amantaa isaa keessatti dallansiisnee nama meeqa baasneerra. Namni meeqa bahee ala jira. Namni meeqa baheetu yaa waaqatti murteessi jechaa jira mala taa'ee. Yaa warra nama dhiibdanis ni fayyo. Deebi'aa nama meeqa dhiibneerra laata aniif isin? Nama meeqa qe'eedhaa baasneerra laata? Nama meeqa boochisneerra laata? Nama kana firuma isaa dhiibee galaana ceesanii nutti hin deebi'in jedhanii yoo deebite ta'e immoo galaana kana keessa kan jiru qurxummis nyaata. Hin nyaatamtan deebitu jedhanii abdii kutachiisanii achitti gatanii ofii isaaniitti garuu gammadaa galanii. Har'a yeroo ammaa yerootti warri hamaa hojjetan gammadanidha. Nama balleessuun kan gammadu baay'eetu jira. Kan itti tolu baay'eetu jira. Waan namni kufeef kan gammadu baay'eetu jira. Waan namni qeensaa diigameef kan gammadu baay'eetu jira. Baay'eetu jira kiristaanota. Har'a warri nama gaddisiistanii galmi keessan eessa dhalaata? Warri ganamaaf galgala nama boochistani galmi keessan garami dhalaata? Warri boo'icha namaatti, gadda namaatti, du'a namaatti gammaddani, nama dhiibuutti warri gammaddani, biddiin nama dhabsiisutti warri gammaddani galmi keessan eessa dhalaata? Osoo guyyaan salphinaan dhufin deebi'aa kiristaanota. Osoo guyyaan salphinaa sun hin dhufin deebi'aa. Namni kun firaan dhiibame. Firaa warri dhiibamtan gammadaa Waaqayyo isin bukkee jira. Warri warra aangoo qabanii dhiibamtani. Warri warra mana lubummaatiin dhiibamtani. Warri mana mootummaatiin dhiibamtani. Gammadaa guyyaa tokko Waaqayyo isin dhufa. Abdiin kutatinaa Waaqayyo irraati. Ofis hin miidhinaa. Namichi kun of ajjeesuudha guyyaa baay'ee yaale. Guyyaa baay'ee laaltumti wangeela isaa sibiilaan dhagna isaa ni cira ture. Ofis ni boaccaru ture jedha. Of ajjeesuu yaaleera. Of hin ajjeesin, of hin abaarin. Waaqayyo jira. Inni samii lafa uume jira. Si gargaara. Hin dhufa gara kee amantiidhaan eegi malee. Gara namicha kanaatti dhaqee Waaqayyo gooftaan galanni isaaf haa ta'u. Gara isaatti dhaqee seexana sarara bulee jiru. Isa keessaatii baasee ati eenyudha jedhee diina isaa kan maqaallee gaafatee maqaa isaa adda baasee deemi jedheen. Namni kun gaafa of laaluun hirrifate uffata fidanii tuffisanii hirrifate gooftaa koo si faana jiraadha jedheen. Amma niifsin kiristaanotaa inni guddaan gara qalbiitti deebi'uu nu barbaachisa. Gara qalbiitti haa deebinuu. Qalbiitti deebi'uu dadhabne. Hin baranna deebi'uu dadhabne. Hin qaddasiisna deebi'uu dadhabne. Mana amantaatti ni deddeebina deebi'uu dadhabne.
laphee keenya laphee nu jalaatti jabaataa ta'e. Kanaafidha qulqullichi Daawit faarsaa isaa 50 irratti gaafa ilaaltanii laphee qulqulluu naaf uumii jedha. Laphee qulqulluu nu barbaachisa. Laphee gara waaqaatti deebi'u. Laphee gara qulqullummaatti deebi'u. Laphee gara qajeelummaatti deebi'u. Laphee gara fayyinaatti nu geessu nu barbaachisa. Har'a lapheen keenya hammeenyaan guutamtee dhiphinaan guutamtee jirti. Waaqayyo laphee qulqulluu nuuf haa kennu. Namni kun akka maatiin isaa isa gatan hin taane kan Waaqayyo. Yeroo ati gatamtu Waaqayyo immoo sin gatu. Yeroo namni si gatu Waaqayyo sin gatu. Yeroo waan hundumaan gatamtu Waaqayyo sin gatu. Waaqa haala hundumaa keessatti nun ganne kanaaf galanni isaaf haa ta'u. Nun gatu ni waan barbaade haa ta'u nun gatu ijoollee isaati. Gara nama isa gatamee kana dhaqe. Gatameera yoo jette hin dhufa gooftaan gara kee gaaf tokko. Abdiin amantiidhaan taa'e eeggadhu. Hin dhufanni gooftaan hin dhufa. Eeyyeen hin dhufa. Hin eegganna abdiidhaan gara isaa dhaqee laphee isaa qalbii isaa ni deebiseef. Anaaf isin qalbii keenya nuuf haa deebisu. Warra bade nuuf haa deebisu. Huccuu isaas uffatee qalbii isaattis deebi'ee arganii jedha. Gaafati amantaatti deebitu. Gaafati waaqayyootti deebitu. Gaafati gara mana amantaa keetti deebitu. Inni kaleessa yoom du'a jedhee seegu gaafati simboodhaan guutamtee gaafati dibataan cululuqxee argamtu silaala diinni kee. Garuu amantaa barbaachisa. Deebuu barbaachisa. Maarree nama kanarraati maal baranna? Nama kanarraati kan nuti barannu tokko namaan dhiibamuusaa ni baranna. Lama namaan dhiibamuu qofa miti. Hafuura daabiloositiin qabamee hidhamuusaatidha. Lammaffaa. Sadaffaa gooftaan gara isaa dhaqee fayyisuusaa baranna. Arfaffaa namoonni dura maraataa fokkisaa dhukkubsataa ta'utti isa beekanii fayyee yeroo inni dhaabbatee arganii. Kanaatiif nutoo maal gochuu qabna ree? Namicha kana irraatii barannee wangeela kana irraatii barannee gara waaqayyootti akka deemnu waaqayyo nu haa gargaaru. Inni guddaan dhiibbaa namaas baradha. Gara laafummaa waaqaas baradha. Dhiibbaa daabiloositiinis hubadha. Dhiibbaa namoota badii keessa eegus hubadha. Yoo akkas ta'e malee hin ta'u. Akka namichi kun qalbii isaatti deebi'ee fayyee waaqayyo nus gara qalbiitti nu haa deebisu. Warra amantaatti dadhabne, warra akka soominatti dadhabne waaqayyo qalbiitti nu haa deebisu. Warreen qullaa deemnu, warreen jireenya hafuura waa keessaa baanee qullaa taane waaqayyo gooftaan hafuura isaa isa cubbuu namaa golgu sana nutti haa uffisu. Kan nu wajjiniin ture waaqayyo gooftaaf galanni haa ta'u. Waaqayyo abbaaf ilmaa hafuura qulqulluuf galanni haa ta'u. Haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam fannoo isaatii fi qulqullootaatii fi kabajni akkuma kennaa isaanitti haa ta'u hanga bara baraatti. Ameen.